wasn't holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. Jirre kana himan jiraatan anichaa gara biraatiin konkolaataa tokko ol akka darbuu hin dandeenyee fi kun immoo balaa naannoo sanatti uumamaa jiruuf sababa guddaa akka ta'e dubbatama. Aanaa irraa hanga gudunaatti dhimma daandii kanaatiin wal qabatee iyyannus qaamni furmaata nuuf kennee hin jiru jechuudhaan himatu jiraattonni magaalaa kanaa. Humnoonni finxaaleeyyii naannoo Amaaraa Oromiyaa keessatti ijaaramanii fi daangaa ce'anii dhufan ajjechaa fi saamicha qabeenyaa cimsanii itti fufuun dhagahameetii jira. Yeroo isaan ajjechaa raawwatanitti humnoonni mootummaa seera kabachiisuuf tarkaanfiin fudhataa akka hin jirre jiraattonni komatu. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Abee Dongorootti dheengaddaa hagayya 31/2023 humnoonni kunneen namoota nagaa ajjeesuu fi qabeenya saamuu jiraattonni himan. Yeroo ajjechaa kana raawwatanitti humnoonni mootummaa seera kabachiisuuf tarkaanfii fudhatan akka hin jirre jiraattonni komatu. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Abee Dongorootti dheengaddaa hagayya 31/2023 humnoonni kunneen namoota nagaa ajjeesuu fi qabeenya saamuu jiraattonni himan. Aanaa Abee Dongoroo ganda Tulluu Mootii jedhamu keessatti lubbuu namoota 3 ol dabarsuun qabeenya uummataa abbaa warraa 15 ta'an jalaa bucaa'ee fi horii gaanfaa saamaniitii jiran jedhan. Torban 3 namni Garaanaa Warquu jedhamu warra isaa fi daa'imman isaa waliin qe'eesaatti humnoota finxaaleeyyii Amaaraan ajjeefamus dubbatamaatii jira. Isa ajjeesuun qabeenya isaa saamuun horii 40 ol oofataniitii jiru jedha jiraattonni. Aanuma kana ganda Tulluu Mootii keessatti bucaa'ee fi horiin gaanfaa hedduun saamamuudhaan namoonni Taarikuu Waaqumaa fi Dhaabaa Waaqee jedhaman ajjeefamuu himan. Namoonni biroo misaaluuf qaaduu fi Rabbirraa Tursh ganduma kanatti hagayya 2023 kan ajjeefaman jedhu. Dargaggeessi biraa tokko ammoo rasaasaan rukutamuudhaan haala ulfaataa keessa jiraachuu maddeen himaniiti jiraniin. Qonnaan bulaan ofirraa ittisuudhaaf meeshaa hin qabu kan jedhan maddeen akka itti of eeganiif qaamota mootummaa achi gaafatanis deebii dhabuu dubbataniiti jiraniin. Namoonni mootummaas qaama nageenya uummata kana eeguu akka hin dandeenye maddeen dubbataniiti jiraniin. Ajjechaan humnoonni finxaaleeyyii Amaaraa kun aanaa Abee Dongoroo dabalatee naannoo godinichaa biraa keessatti itti fufeetii jira. Aanaalee Kiramuu fi Giddaa Ayyaana keessatti haaluma wal fakkaatuun itti fufee jiraachuu maddeen himaniiti jiran. Mootummaan naannoo Oromiyaa daangaa naannoo isaa kabachiisifachuudhaaf fedha dhabuu jiraattonni irra deebiin komatu. Uummanni hidhatee akka ofirraa hin eegne deeggarsa taasifamuu jirus ta'ee fedhiin akka hin jirre jiraattonni irra deebiidhaan dubbataniiti jirani. Humnoonni mootummaa qabata obbo deeggartuu jedhuun uummata nagaa hidhuu fi ajjeesuu rakkisaa jiraachuu maddeen himaniiti jirani. Uummata nagaa balleessaa malee sababa adda addaa itti baasuudhaan hidhuun babal'ateeti jira jedhameeti jira. Humnoonni mootummaa obbo soortuu jechuudhaan
saamuu fi balleessaa jiraachuu maddeen himaniitii jiraniiru. Bakkoota adda addaatti waboo waliin hidhata qabduu fi gargaartuu qabata jedhuun humnoonni mootummaa qabeenya namoota dhuunfaa saamuu hidhuu dabalatee miidhaa garaagaraa uummata nagaa irratti gahaa jiru jedhameetii jirama. Haaluma kanaan guyyoota lamaan dura jechuun isa gajjisuutti 2023 godina Horroo Aanaa Hurxummaa Furseetti uummata nagaa qabata waboo deeggartuu jedhuun hidhuu maddeen himaniitii jiraniiru. Hurxummaa Fursee ganda Duwwaa Jaha jedhamu keessatti jiraattonni waboo deeggartuu jechuudhaan reebuu fi hidhuutu jira jedhameetii jirama. Namoota hidhaman keessaa Mahammad Hassan, Amina Hasu, Aliyyi Ahmoo, Musaa Ahmad Gurree, Musaa Adam kanneen jedhamanii fi kanneen birootillee jiraachuu maddeen himaniitii jiraniiru. Namoonni kunneen aanaa Hurxummaa Furseetti qabamuudhaan mana hidhaa Caffaa keessatti hidhamanii akka jiran maddeen himaniitii jiraniiru. Akkuma kana aanaa Baatee ganda Iidaa jedhamutti namni Abduu Aliyyee jedhamu hidhamuu maddeen himaniitii jiraniiru. Ilmaan Oromoo Walloo karaa tokkoon humnoota finxaaleeyyii Amaaraa karaa biraatiin humnoota mootummaa fi humnoota biroon dararamaa jiraachuu maddeen himaniitii jiraniiru. Godina Shawaa Kibba Lixaattis humnoonni mootummaa qabeenya uummataa irratti miidhaa garaagaraa geessisaa jiraachuun dhagahameetii jira. Dhuma fakkaatuun golee Oromiyaa garaagaraatti hidhaa fi ajjeechaan itti fufaa jiraachuu ragaaleen iddoo garaagaraa irraa argamu ni mul'isa. Hidhaan kun shakkii waraana bilisummaa Oromoo faana hidhata qabdu jechuudhaan raawwatamaa akka jiru himameetii jirama. Godinaalee Arsii lamaan aanaalee hedduu keessatti manguddoo fi dargaggoota hedduu qabanii mana hidhaatti darbanii dararaa jiraachuun dhagahameetii jirama. Kana malees godina Harargee Bahaa magaalaa Dirree Dawaatti mootummaan namoota yakkaan malatti hidhee dararaa jiraachuu maatiin hidhamtoota ni dubbatama. Godina Arsii aanaa Muumeessaatti barsiisaa Abdallaa Shaalee shakkii waboo waliin hidhata qabdaatiin mana hidhaatti erga darbatamee waggaa tokko ta'eera jedhame. Kan biraan mootuu manguddoo Haajii Milkeessoo Dhaqqaboo godina Arsii aanaa Muumeessaatti ganda qotee bulaa Hojichaatti sababa ilmi kee bosona jira jechuun fudhatamanii waajjira poolisii aanaa Muumeessaa magaalaa Qarsaatti dararamaa jiraachuu maddii himaniitii jiraniiru. Haaluma wal fakkaatuun seeraan ala hidhamuudhaan namoota nagaa magaalaa Dirree Dawaatti duulli gadi dhiifamuu qabu jechuudha.